Ashamaar kafuunee daawwattootaa fi hordoftoota AGM akkam jirtan nageenya rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti isinirraa haa jiraatu jecha aanolee global media irraa oduu qabannee isiniif dhiyaanneetii jirra. Oduu kennaa guyyaa irraa kan gama keessan dhiyeessu an obboleessa keessan Tolchaa Huseen Maddaati. Oduu kennaa guyyaa irraa keessatti Icciitiin Dani'el Kibrati gaafa saaxilamu waan tokko ilaalla. Dani'el Kibrati Dammaqaa Mokkonnin faa waliin ta'uudhaan miyyee milik የፈጠራትን አገር ጋላ መምራት የለበትም ለጊዜው ብቻ ነው የምንታገዘው ከዛም በኋላ እናስወግዳለን ጀቹዳን ኤርጋ ወሊገለኒ አማ ዶክተር አብይ አህመድ ደበምሲሱዳፍ ኢያላቲ ጅሩ oduu kana gama keessan dhiyeessa ittuu dabalee odeeffannoo biraas kan gama keessan dhiyeessu ta'a. Daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo tamsaasni keenya idilee guyyaa guyyaan AGM irraa isiniif darbu bifa salphaa ta'een akka isin bira ga'uuf warroonni YouTube channel keenyaa subscribe hin godhatin YouTube channel keenyaa subscribe godhadhaa jecha amma kallattimaan gara odeeffannoo guyyaa irraa qabadhee dhufeetti isin ceesisa. Ergaa muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad qilleensarraa dhabame as icciitiiwwan hedduun ol bahaa jiraachuun beekameetii jira. Muummichi ministeera Dr. Abiyyi Ahmad ergaa miidiyaa irratti mul'achuu eegalee wantoota hedduutu jedhamaa jira, wantoota hedduutu haasamaa jira. Irra hedduun namaa fedhii fi hawwii isaa sammuu isaa keessaa baasee kan ibsataa jiru yoo ta'u, namooti hedduun immootu icciitiin isaanii arma dura dalagamaa ture dhoksaadhaan gadi bahaa jira. Kanneen keessaa arma dura icciitii Dammaqaa Mokkonnin kan gama keessan dhiyeessine yoo ta'u, arramootu icciitii Dani'el Kibrati gama keessan dhiyeessina. Daaqon Dani'el Kibrati nama badaa, nama ummata amantaan adda qoodu, nama akka malee Oromoo jibbuu fi nama akkaan sabaaf sablammoota hunda hacuucee olaantummaa saba Amaaraa deebisuudhaaf hojjetu ta'uu isaa isinitti himuun hin barbaachisu. Ragaan viidiyoowwan isaa inni arma dura haasa'ee fi sochiiwwan isaa inni arma dura godhe irratti keessumaayyuu biyya takka alaabaa takka amantaa takka jechuudhaan amantaa jalatti daheeffachuudhaan olaantummaa saba Amaaraa Itoophiyaa keessaa tursiisuudhaaf daaqoon Dani'el Kibrati hojjetaa akka ture ni yaadatama. Dr. Abiyyi Ahmad yeroo gara aangootti dhufee daaqoon Dani'el Kibrati ufitti dhiheessuudhaan warra Amaaraa keessaa daaqoon Dani'el Kibrati jaalatamummaa waan qabuufi akkasuma gama amantaa kennaatiin rakkoo nurra gaa jedhee warra Amaaraa akka yaanneef ufitti qabeetiniin waliin hojjetaa turuun isaanii yaadatama. Dr. Abiyyi Ahmad gowwichi inni akka isaatitti qaruutee ta'uudhaaf yaalullee daaqoon Dani'el Kibrati faan Abiyyiin caalaa qaruutee ta'uudhaan arbam akka arbaatitti isa kaayanii ati nama guddaadha, ati arba kenna, ati hayyuudha erga jedhanii sadarkaa arbaatitti fakkii isa kaasanii booda akka jeedalaatitti jala seenanii isa nyaachuu eegalaniiti jiru. Keessumaayyuu hariiroon Dammaqaa Mokkonnanii fi Dani'el Kibrati akka malee cimaa ture jedhama. Daaqoon Dani'el Kibratii fi Dammaqaa Mokkonnin akka waliin mari'atanitti ጊዜው አሁን አይደለም ትንሽ እንታገዘው እስከዛም ቅድመ ሁኔታዎችን ማዘጋጀት አለብን ከዛም በኋላም አብይን እንፈነቅለዋለን አስፈላጊ ከሆነ እዚሁ ጨርሰን እዚሁ ስልጣኑን እንቆጣጠራለን ጀቹዳን ወልመሪአተኒሩ ጀቹዳኒ ነምኒ ቆንዳለሞቱማ ጀባን መቃኒሳም አከሂን ከፈምኒ በርባዴ AGMቲ ሂሜቲ ጅራም ከነቆፋሚቲ Dr. Dani'el Kibrati daaqoon Dani'el Kibratii fi akkasuma Dammaqaa Mokkonnin sochiiwwan hamaam warra paartilee Amaaraa wajji godhaatii jiru. Akkasuma Jeneraal Asaaminoo kagaaf dur ajjeefame wajjiinis hidhata jabaa akka qabantu himamaatii jira.
waan baay'ee nama ajaa'ibu jarri kuni Abiyyi amanee ufitti kan dhiyeesse deebisanii isa nyaachuu barbaadan. Kanaaf kaanuti yeroo hundaa Abiyyitti iyyaa kan turreef yeroo hundaa Abiyyitti warwaataa kan turreef jarri kuni sin amananu jarri kuni si nyaatanii irraa uf eegi lammii keessii wayya saba keessii wayya Oromoo ofirraan fageessin jechuudhaan Abiyyi Ahmaditti kan iyyaa turreef. Kanaaf egaan Daaqon Daani'el Kibrat akkasuma Dammaqaa Mokkonninii fi Jeneraal Asaaminoo kagaaf du'e sun faa armadura walitti dhufuudhaani waa'ee biyya isaanii irratti mari'atanii tawaardanaal afar baltanaal ትልቅ ሼም ነው አባታችን እምዬ ሚልክ የፈጠራትን አገር ንጉሥ ኃይለ ሥላሴ አሳምሮ ያስቀመጣትን አገር እንዴት ጋላ ይመራታል ስለዚህ ምን ማድረግ አለብን ኤረኒ ኤርጋ ወልመሪያተኒ ቦደም ደመቃ መኮንን ኦብሳም ተረጋጉ ጊዜው አሁን አይደለም ጊዜው ይመጣል ቀስ ብለን ቅድመ ሁኔታቸውን አዘጋጅተን ከዛም በኋላም ቀስ ቀስ ይያልን ሁሉንም ነገር ከተቋጠርን በኋላ ችግር የለውም እሱን እዛው 4 ኪሎ ውስጥ የሚሆነውን እናረጋለን እርገጀ ጀጀቤሴ ኪኖቲ አመሞቱ ዶክተር አብይ አህመድ ሚዲያ ዱራ ደበሙን ወጅ ወልቀበቴ እጪቲን ኩኒን ከኢሳን ዱራን መሪአታ ቱራን ኦልባሃቲ ጅራም ጀሪ ኩን ሰልፈማቲ ዶክተር አብይ አህመድ ደበምሲ ሱዳኒ ቀብሶ ኦሮሞን ወጋ ይበተኮ ሸንተማ ኦል ኢትሚደሜ ሰልፈማቲ ያርከው ፊቲ ዴፈቹ አከዳንዳን አማ በረሜቲ ጅራም ረኮ ከናፍ ከን ኑሙዴ ዶክተር አብይ አህመድ መቱማ ኢሳ አከተሄስ ቤከሜቲ ጅራም ዶክተር አብይ አህመድ ጋፍ ዱር ዶክተር መራራን ኢትሂሜም ነምኒ መሰራ ከነሴኔ takka ofii bada takka Oromoo fuudhee bada jechuunis ni yaadatamam. Dr. Abiyyi Ahmad nama tuffatam ana qofatu beekaa jedha garuu diinni mootuu isallee dhabamsiisee akka malee rakkoo hamaa keessa uummata kana buusuu barbaada. Nafxanyaan Abiyyi nyaattee aangoo isaa to'achuu barbaaddi. Kuni isa qofa osoo hin tahin miidhaa saba Oromoo irratti qabaata. Kanaaf shiraam Abiyyi Ahmad balleessuu keessatti Daaqon Daani'el Kibratis akka qabu hayyoonni saaxilaniiti jiru. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo Daaqon Daani'el Kibrat waan akkanaa kana keessa jira. Icciitii akkana faatu jira. Icciitii kanniin faatu gadi baatii jira. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo egaan hundi keessanuu xiyyeeffannoodhaan yaala garuu waan nama gammachiisu Muummichi ministeeraa nagaa qabaachuu isaaniitiin bor immootu guyyaa kana immootu Jawaarfaan gara mana murtiitti dhiyaatanii yeroo muraasa booda waa'ee Jawaarfaas kan gurra isin buufnu ta'a. Daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa odeeffannoon gama Daaqon Daani'el Kibratiin qabnu qofa fakkaata. Icciitii isaa guutuu isaa takka takkaan qulqulleessinee kan gama keessanis dhiyeessinu ta'a. Odeeffannoo keenyaa gama biraatiin immootu qabeenyi piroodyuusaraa beekamaa Hooliwud dubartoota miidhaa saalan isaan himataniif akka hiramu murtaa'e. Qabeenyi piroodyuusaraa fiilmii beekamaa dhaabbata beekamaa Hooliwud Harvey Weinstein dubartoota miidhaa saalaa irratti raawwateef akka hiramu murtaa'e. Industirii fiilmii addunyaa guddicha Hooliwud keessatti namni gurra guddaa qabu kun miidhaa saalaa dubartoota hedduu irratti raawwachuu himatamee mana hidhaa tureeti jira. Amma garuu kaampaaniin Harvey Weinstein dubartoota miidhaa saalaa irraan gaheef mallaqa akka kaffalan murtaa'eeti jira. Kaampaaniin kun akka kasaaree labsuun kufaa kan dhufe yoo ta'u Weinstein kun maqaa jedhamuun beekama. Kaampaaniin kun kasaaraa labsatee yeroo cufuutti mallaqni hafee dubartootaaf miidhaan irra gaheef akka hiramuudha kan murtaa'e. Ameerikaatti abbaan seeraa dhimma kanaa ilaalaa ture erga kaampaaniin isaa kun cufatee mallaqni doolaara miliyoona 17 hafee dubartoota inni miidhaa saalaa irra geesseef akka qoqqoodamu eeyyameeti jira. Nama umriin isaa ganna 68 ta'ee Weinstein waggaa darbee ture kan himatamee hidhaan waggaa 23 itti murtaa'e. Doolaarri miliyoona 17 dubartoota Weinstein miidhaan saalaa irraa gaheef akka kaffalamuu kan murtaa'e kaampaaniin isaa kasaaruu dhaga'amuu hordofeeti. Kaampaaniin kun akka kasaaraa jiru kan labsee bara 2018 keessa ture. Kaampaaniin Weinstein ko isteediyeemii fiilmii mataa isaa danda'ee
hundeeffamedha. Kaampaaniin gurraa guddaa qabu kun kan kasaaruu jalqabee bara 2017 keessa yeroo maqaan Harvey Weinstein xuraa'ee eegalirraati. Harvey Weinstein yeroo sanaa gargaartuu isaa duraaniif faatoo fiilmii biroo tokko gudeeduudhaan himanni irratti dhiyaatee ture. Ergaa kaampaanichi kasaaree cufamee booda mallaqa doolaara miliyoona 17 fi dubartoota isa himatanii 50 ta'anitti garagaraa qooddataa ture. Murteen kun kan taasifame warri himataa ergaa sagalee akka irratti kennan taasifamanii booda yommuu ta'u, warra himatan keessaa 39 mallaqicha hirachuudhaan hayyamni sagalee kennaniiru, 8 garuu mormaniiru. Kaampaaniin fiilmii guddaa kan ture qabeenyi Weinstein kun Lantern Entertainmentiin gurguramee Lantern Entertainmentiin ammoo boodarra Spyglass Media Group kan ta'edha. Kaampaaniin Weinstein osoo hin kasaarin dura qabeenya isaa kaampaanii kanaaf kan dabarse doolaara miliyoona 200,000 fi 89,000tti tilmaamama ture. Daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo odeeffannoon har'aaf qabadhee isiniif dhiyaadhe kanumaa odeeffannoo biraatiin deebinee hanga garuutti nagaan nuuf tura.